Namicha tokko maal jedhaniin? Dilii dalagee dalageetuma gaa oofe gaa shabaabummaa kana gartee maasiyaadhaan. Hoggu kana gartanii inni gadi qabee dhaqaata qalbii cabee Rabbii ofiitti deebi'e. Warri saahibbanii gartanii itti dhufaniiti. Abboo saatii kana amma kunoo galli kee geette, mee Rabbi akkam si godhaa hawwitaa jedhaniin. Mee akkam si godha si fakkaataree, waan hojii kaan walitti quba qabnaa jedhanii waan dalagdu. Anu waa isin gaafadhuu jeen, hafuura walitti guureeti. Ee, nu gaafadhu jedhaniin. Osoo silaa yeroo kana ani silaa kunoo galaaf deema. Rabbiin haadha kiyyan na kennee, ela abboo ilma kan kee kana bakka feete geeffadhu jedhee jannataa fi ibidda haadha kiyya dura kaa'e, haati kiyya eessa na keetti isinii fakkaataa jeen. Jannata keessa si buuftii jee yoo Rabbi mirga isan kenneef. Fallaahu arhamu raahimiin akkuma hin qabdaniire jeen. Rabbiin haadhaaf abbaarra rahmata namaa godhu maa irraanfattarree jeen. Haati tiyyaayyuu akkas naa yaaddiyyu. Isiirra Rabbiin rahmata namaa godhaa beektan isin jeen. Rabbiin rahmata godheef abboo, subhaanallah. Hanqana takka Rabbitti citi jechuu maanaan. Rabbii kan keetii wajji yoo jiraatte, Rabbiin kee subhaanahu wa ta'aalaa sii wajji jira. Kanaafuu obboleeyyan keennaa, shirkiin agartanii lama, shirkiin gurguddoon, shirkiin xixiqqoon agartanii akkuma dubbanne, shirkiin gurguddoon ibidda keessatti nama hambifti yoo irraa osoo hin toobatin dabarte. Shirkii gurguddoo sanallee isini dubbatuu deema amma yeroo gabaabduu tana keessatti. Shirkiin xixiqqoon illee akkuma kiiloon agartee badii tanteetii geettuuni, yoo rahmanni Rabbii khayrii biraa qabaattee rahmanni Rabbii sin dhaqqabin, kootaa kee ibidda seentee ofirraa guurratta, ofirraa fixatta jechuudha. Kiiloo hagasii. ولقد قال الله في القرآن الكريم: وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون. Guyyaan takkittii Rabbi biraa amata 1000 isin biraatii beekaa jira Rabbi. Mee qixaaxa siis laal. Warra qananiitiifis akka gartee qananii ta'u, warra ibiddaa qixaaxaatiifis akka qixaanni hamtuu gartee garsiise Rabbiin, guyyaan tokkoo Rabbi biratti je akka gartanii amata 1000 isin bira biyya duniyaatii isin je. Yoo qixaaxallee taate salphina hagas ga'u jechuudha. Kanaafuu obboleeyyan imaanaa, shirkiin gartanii xixiqqaa namni ibidda keessatti nafu, laakiin mushkilaan keenya shirkii xixiqqaa moo shirkii gurguddaadhaa osoo hin ta'in walii wallaaluutu nu halaakaa jira. Shirkiin gurguddaan, obboleeyyan imaanaa, ibidda keessatti nama hambisa. وهو الذي لا يغفره الله إلا بالتوبة والتخلص من الشرك. Rabbiin tawbaadhaa fi irraa garagaluudhaan malee siin araaramne, hanqa harka dhiqattee biraa deemtu Rabbi siin araara. Duuba shirkii kana ofirraa haa tuqnu gaa, eega qalbiin hanqas sodaatte. Shirkiin kun shirku du'aa, shirkiin gurguddaa irraa isinii lakkaa'u. Shirkiin tokkoffaa gartee gurguddaa kana keessa shirkii du'aa, shirkii yaammannaati. وهو دعاء غير الله من الأنبياء أو الأولياء أو المشايخ. Sheekha haa ta'u, Jibriil haa ta'u, Nabi Muhammad haa ta'u صلوات ربي وسلامه عليه. Shirkii yaamicha Rabbii gaditti gartee akka waa takka yaammatuun hin mijjoyne, akka Rabbii kan kee callaa irratti hidhachuu malee, akkuma sila dhageenne: وإذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله. Dhaamsa gartanii rasuulli Abdallah ibn Abbaas lafa kaayesan namu Arba'ina Naawiyyaa xiqqaatullee kaan gurraan dhagaye, kaan irra bahee jira. Qabadhaa gartee ilkaan qarrifootiin. Duuba obboleeyyan keennaa, barbaada rizqiitiifis haa ta'u, haajaa adda addaatiifis haa ta'u, dhukkuba fayyuufis haa ta'u, Rabbi malee nam takka hin yaammatin. Shirkii du'aayii jedhamti isiin tun. Ta Rabbi dhiisanii gartee waan Rabbi malee namni hin dandeenye nama yaammachuu. Dhugaa, nama yaammachuun ni jira waan inni danda'u keessatti. Abboo, waan kana naa qabi, ol naa fuudhi, narra kaa'i. Abboo, gaarii kana naa dhiibi, beetiroola fixatte. Nama yaamtee waan tokko na gargaari yoo jette, waan inni danda'u keessatti, اشفعوا تؤجروا ka rasuulli jedhe sun. Aboo, wal gargaaraa, walii rahmata godhaa, Rabbiin ajrii isinii kennaa ka jedhan. Laakiin qooda isaa beeynee waan Rabbi malee namni namaa godhuu hin dandeenye tokko yoo namatti kennine, kana shirkiin agartanii du'aayiidhaa ka jedhamu, obboleen kiyya. Rabbiin سبحانه وتعالى waan jedha Qur'aanatti: ولا تدع hin yaammatin من دون الله Rabbii gaditti, Nabi Muhammadoo, ما لا ينفعك waan agartanii yoo ati yaammatte illee naf'i siin qabne, kas hin fayyanne faayidaa kennuu keessatti, ولا يضرك ka gartee yoo ati yaammatuu dhiifte illee si miidhuu hin dandeenye. Yoo ati yaammatuu dhiifte illee si miidhu. Qabriitti yaammatte, gartanii sheeka yaammatte, awliyaadhaan na laali jette, aabbicha kiyya mana kiyya si dhiifadhe, kunoo ganda kee dhufaa jira, waan feete yoo ati jette, waa takka wanni inni dhaga'uu jiru hin jiru. Awliyaan duniyaa fi akhiraa gartee rasuula Rabbiiti أولا وآخرا. Rasuulli eegani gartanii qabriitti dabre, sahaabaan tokko illee qabrii isaa dura dhaabbatanii hin kadhanne. Mee namni gartee afaan jabaatee ija jabaatee bar waliyyii rasuula Rabbii irra caalu jira jedhu jira? Hin jiru. Awliyaa awwalaa fi akhiraati rasuula Rabbi عليه السلام. Waliyyummaadhaan darajaa Rabbi kenneen argitee ka Rabbiin bishaan quba isaa jidduudhaa yaasa. Sahaabaan agartanii dhibba hagasii gartanii dheebuudhaan dhumattee, gartee rasuula quba isaa keessaa Rabbi bishaan yaasee, gaalli hagasii dhugee, waraanni dhugee, itti fayyadatee, ka janaaba dhiqatee irraa milkaa'e. Mucjizaa ajaa'ibaati. Ka biddeena xiqqoo namni lamaa sadii iyyuu hin geenne san gartanii sahaabaan agartanii namni hagasii Khandaq Magaalaan Madiinaa cufti gartanii nyaattee irraa quufte seenaa Rasuul Rabbii keessatti dubbatamuuf jiraata. Dhageettanii jirtan. Nama gartanii mukki inni dur khuxbaa irra godhu hoggu minbarri biraa tolfameefi inni irraa bu'ee minbara isaa irra dhaqee jedhe boottee ofitti qabee Rasuulli sossobe. Ka sahaabaan tettee dhageettu. Narraa buutanii na gattanii yaa Rasuulallah gufuu timiraa ka hulaa duraa ol harkisanii Rasuulli irra dhaabatee khuxbaa godhaa ture. Rasuulli irraa bu'ee minbara isaa haaraa tolfame irra dhaqnaan boo'icha itti gad dhiifte. Ka sahaabaan osoo bira ta'an luqmaan Rasuulli afaan kaayatu subhaanallah walhamdulillah wallaahu akbar. Osoo sahaabaan dhageeffatu Rasuulli gartanii afaan kaayatu deemu ka zikrii gootu gartee luqmaan Rasuulli nyaatu. Mu'jizaa kana mara osoo argan Rabbii gaditti Rasuula Rabbii yaamman. Li'anna haqiiqaa tawhiidaa fahamanii jiran obboleeyyan keenya. Tuni duuba shirkii du'aa'ii jedhama. Kanaafuu Rabbiin dubbii bakka jabduu irraa qabeet Rasuuluma akkasitti gartanii tawhiida abbaa tawhiidaa gartanii ta'ee gad dhaabaa jiru kanaan hin yaammatin jedhe gartee faayidaa barbaadaa fi walaa yadurruka miidhaa gartee sodaafillee hin yaammatin fa in fa'alta yoo ati gartee diddee dalagde ka yaammattu taate fa innaka min azzaalimiin idan min azzaalimiina warra gartee lubbuu ifii zallame halaake irraa taataa jee Rabbiin. Walladiina yad'uuna Walladiina warri isin tad'uuna yaammattan min duunillaahi Rabbii gaditti yaa banii aadamo maa yamlikuuna waa takka harkaan qabanii barjeessii kennuu keessatti min qixmiir hanqa gartee ribuu timira qola gartanii yoo timira nyaatanii jaan garaacha gartee timiraa gartanii keessa jirtu gartee ka arrabarra nama dhuftee namni tufu laafina isiillee mee ilaali darrummaa isiitii fi agartee qallina isii yoo ati ilaalte homaa takka namaan gootu ilkaan jidduu si buuteetuma arrabaan keessaa fuutee tuu jettee darbitaan Hanqa gartanii garaacha timiraa keessaa qolli baatu sun yookiin ribuu isii argitanii aada xiqqoo san hanqa san harkaa isinii hin qabanii jee. Sun way nama fayyaddi? Nam tokko itti hin haajomu waan san. Kanaafuu hanqattii sanillee isin hin fayyadanii jee Rabbiin. In tad'uuhum ammoo yoo yaamaa ooltanillee laa yasma'uu du'aa'akum. Yaamicha keessanillee hin dhaga'an jee khasaaraan guddoon tana. Walaw sami'uu alaa sabiilil fardi wattaqdiir yoo ka silaa dhaga'anillee taate inuu hin dhaga'anu bar kana laakiin akka tasaatuu yoo dhaga'an taate Ha? Mastajaabuu lakum. Waa takka illee gartee isin hin qeebalanii jeen. Waa takka isinii godhuu hin danda'anii jee Rabbiin. Haqiiqaa dubbii gartee ijibbaata gartee namaan gahee fixachiisuti. Wa yawma alqiyaamati ammoo guyyaa qiyaamaa jee yakfuruuna gartee kafaruuf jiraatan warri isin yaammattan awliyaa haa ta'u Abdalqaadir haa ta'u eenyu haa ta'u bishirkikum shirkii keessan kanatti kafaruu jiraatan. Innaa bara'aa'u minhum siin jaan. Nuti isaan irraa qulqulluu yaa Rabbatuu ragaadha bira hin jirru gaafa isaan akkas nu yaaman. Qullaa haftee miire. Ud'uu shuraka'akum min duunillaah. Warra gartee isin gartee Rabbii gadi yaammataa tursan yaammadhaa har'a nagaa isin haa baasanii harka isin haa qabanii yaa Rabbiin. Walaa yajiduuna anhaa mahiisa. Jahannama irraa garatti goran takka illee osoo hin arganne kasaaraan isaan qabatti jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Walaa yunabbi'uka oduu akkana hamtuu namni si himu hin jiru Nabi Muhammad ummata keetiifillee mithlu khabiir akka Rabbicha sirrii beekuu sana namni namaa himu hin jiru anumarraa fudhadhaa. Dhugaadha ree waan qabriitti nu eeggataaru ni beeynaan? Waan siraaxii irratti nu eeggataaru ni beeynaan obboleeyyan keenya? Hin beeynu. Namni akka Rabbii sirrii namaa himu hin jiru isumatti siqaa fudhadhaa. Kanaafuu dhaamsi sheekolee keennaa haga kalee dheengaddaatti isinii godhan masjidaa as kottaa waan Rabbi jiru dhagaa. Qur'aana Rabbiitirraa dhaamsa fudhadhaa. Rasuula Rabbii biraa hadiisa isaatirraa dhaamsa fudhadhaa wanni isin jedhaniif sinqii aakhiraa akka sii taatuufi jechuudha. Kanaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa shirkii warra gartee duraanii dubbateet warra gartee rasuulaan lole sana shirkii isaanii dubbateet Fa-idhaa rakibuu fil fulki da'awullaaha mukhlisiina lahuddiin. Hoggu gartanii bar shirkii warri rasuulaan lole sunillee akka gartanii ulamaan jedhanitti shirkiin nama garii shirkii Abuu Jahl irra caalee jiraa jedhu. Akkamitti caale abboo? Namni gariin kun laa ilaaha illallah Muhammad rasuulullah jedha masaajida seenee salaataa jira. Akkamitti Abuu Jahlii guyyaa takkallee Rabbiif hin sujuudin sanaa waliif fiddanii jennaan waan Abuu Jahl jee dhaggeeffadhu waan warri keenya dalagaa jiru dhaggeeffadhu sin jedhan miizaana dubbiini. Warri duraanii sun argitanii fa'idaa rakibuu fil fulki yoo gartanii yaabbatan doonii argitanii kunoo da'awu Allaha mukhlisiina Rabbi tokkicha qulqulleessanii yaammatan jedhe. Falammaa najjaahum ilal bar hoggu gartanii doonii isaanii irraa bu'an idaa hum yushrikuun as deebi'anii maal jedhan adbaarii keenna sheeka keenna dargaa kiyya baga nagaan na galchite jedhan sila Rabbi irratti gartanii Rabbi callaa yaammatan bahar irratti. Mukhlisiina lahu diina jedhan Rabbiin Rabbi malee waa takka qalbii isaanii keessa hin jiru jedhe. Hogguma bahar irraa bu'an Rabbiin dagatanii siin jedhan. Hojiin tun warra duraa irraa haa dubbatamtu malee nu bira jirti beeki. Hoggu cinqiin nu qabe Rabbii kiyya eessatti na dhiiftee jenna. Hoggu gartee haajaa feena baafannee waan adda addaa goone isinii shabaabaa kanatti oduu hin qabne malee manguddoo oduu guddaa qabdi manguddoo biraa oduu fuudha. Wanni akkanaa jirtii jedhaa gaafadha. Ajaa'iba isinii himuu jiraatan. Waan keessa dabriin irraa jechuu jiruu ta'e. Kanaafuu nutilleen agartee osoo hin beekne waan nuti shirkiitti seenuu dandeenyu jira obboleeyyan keenya. Baaba gartanii tawhiidaa silaa kitaaba hedduu keessa barreeffamee jira. Arratti waa isinii dhumuufii miti. Namni gariin agartee manuma taa'eeti asuma amma zamana amma way amma dhaqnee qabrii gabbarra kanan sodaatin qabrii du'as hin jirtu. Way amma gartanii kun awliyaa akkanaati jennee sujuuda bu'aa jirra hin jirtu. Laakiin mina shirki, shirkii irraa lakkaawamtii jedhe. Abboo eda hattuun nutti seeneeti osoo sareen keenya kaan hin jirre dhumannee oollee barsin jedha. Shirkiidha. Osoo gartanii eda waardiyyaan keenya kun akka gaarii dhaabbatuu baate, osoo sareen kiyya sun dutuu baate, eda barsila hattuun nu fitte, rabbi nu baase. Shirkiidha kun. Sareetu gartee dutee hattuu sirraa deebise malee rabbii miti jechuu maana. Abboo bara gartanii akkanatti nama makiinaa gartee aksidentii silaa baree kan mataan keenya caccabee daaraa nu taanu, faamiliin guutuun akkanatti beeyta, akkana godhe, akkana godhe, derefaan keenya ara nu baasee bara. Derefaa jabaa qabnaa bara. Karaa sin nama seentuun gartaa ammaati. Derefaa ajajuutti jirta atan malaan. Akka yaada keetitti silaa rabbi biraa aangoo fuutee namichaa kennuu miti bari yaadni kee. Laakiin rabbiin kanuma lolaa jira. Ajaa'ib. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون. أبو نما لبو إسا ربي قدت نايم مئة نبي محمد بل أمة كفارا كان كينيا وديسي نما لبو خيا في سجود أبو هاجر سنجر نغر تبر حاجة في النفسية جل هذين حاجة في النفسية شهوانا وسواس نما قرتني نفسياتي ربي كيا جل نغر تجار. لكن ربي نو warra fedhinnaa lubbuu isaanii rabbii godhatanii gabbaraa jiran kana mee oduu isaanii naa kenni nabi Muhammad hojii isaan beekamoo beekuu baatan rabbiin agartanii namni lubbuu fi akkasiin ajaje jala deeme, ta rabbiitiif ta rasuulaa dhiisee jala deeme, halaakamee. Rabbiin isaatiif ilaahiin isaa, macbuunni isaa nafsi isaa taate. Eessaan taate beektaa? Kasi ajajee karaa kana gori, karaan kan gaarii, karaan kun badaa siin jee rabbii mi shari'aa isaati. Ati kana dhifteeti kubbaa dhaqii jedhe, kubbaa bira deemte. Kubbaa si'ii gartanii kunoo budunii haganaatiif budunii haganaatiin walit dhufee wal dura dhaabbatee fitnaa hagasii gartee huurkitee qiyaamaan si qabatee kubbaa waan taphaan seenaa jaarsa jaartii walii kee. Wallaahi jaarsa jaartii walii kennu biratti qissaa isaa isin na caala quba qabaachuun ooltan. Maal jennaan, jaartiin budunii biraa deeggarti, jaarsi budunii biraa deeggaraa. TV'n hamaan kun ammoo mana jira, ustaaza shayxaan jedhaniini. Isaan lamaan agartee kunoo jaartiin silaa haga ta'eefuu lafti xiqqoo Afrikaa beektaa akkaasiitii miti, deeggara isii qalbumatti beeke. Inni amma oggu buduniin isii kaan galchee kofalte, oggu kana gartanii abboo walii kennatti galchinaan kofaltaati jeen, sadii nuu siike jeen. Ajiib, wallahi waan koflanii miti. Kubbaan mana namaa diiguu ga'e jamaa, subhaanallah. Ma'buuda ta'ee gabbaramuu jira duniyaa irratti. Ikhwata islaami wal imaan, yoo dhugaa rabbi dubban, nuhii bareedaa asin walit qabamee sodaa rabbiitiif quraanaa hadiisa dhaga'ee boo'e kanatu bor waan biraa ta'uu ta'a. Tana gurra naa qabadha. Obboleeyya lamaan waliin dhalattetu billaa walitti dhaabee gartanii wal ajjeese. Maaliif jennaan, namni lachuu gartee ka gara garaa deeggaraa ture. Fitnaa tan waan warri kun kana fidanii nu jala ka'aniifillee sirrii isaa guyyaa biraa dubbanna. Ati garuu namni gartanii osoo gartanii waan jaallatu tokko shirkul mahabbaatti dhufuu jiraana lakkoofsa keessatti rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waan isaa gaditti gartanii nafsiyyaa kanaaf qalbittii tante keessa seentu rabbiin fedhu. Dheengadda waan irraa isinii tuqe keessa meeshaan rabbiin jaallatu duniyaa kana keessatti qaaliidha jedhee guyya irraa marroo 300 ilaalaa oolu qalbii muuminaati jedha. Jaalala isaatiif, ta rasuulaatii fi ibaadaa fi wal jaallatuu fi khayrii yaaduu, khayriitti wal ajajuu, hamtuu irraa wal dhorkuu malee kan wanni biraa keessa ta'u rabbiin fedhu. Kiisha kee waan feete keessa kaa'adhu. Yoo qalbii kee keessa iimaanni jiraate, yoo gartanii qalbii kee keessa sodaan rabbii jiraate, atuu kiisha keessa waan badaan kaa'attu. Horii ribaa haa ta'u, horii hatame haa ta'u, arrabni kee hamtuun dubbatu, ijji kee hamtuun laalu, gurri kee hamtuun dhaga'u, maal sodaa rabbiitu as jira? Alqalbu malikul jasad. Qalbiin agartee dura taa'a qaamaati. Waan qalbiin kun ajaje gartee qaamni guddaan kun ka'ee dalaga. Waan qalbiin kan kee lafaa fuudhuu yaade gartee qaamni kun gartee fuudhee ceekuura kaate. Qalbittii tana yoo waan badduu keessa kaa'anne badee jira. Rasuula rabbiin nuun jedhe. Alaa inna fil jasadi mudgha. Qaama keessa gartanii gartee foon tokko jirti je. Idaa saluhat, yoo isin tolte, saluha aljasadu kullu, qaamni cufti toleedha gartee khayrii malee homaan dalaguu je. Wa idaa fasadat, yoo isiin hammaattee badde, fasada aljasadu kullu, qaama cufa badee waan fokkataa dalaga. Ilma namaa bareedaa ati agartu kanatu hojii gartanii harreen dalagne dalaga. Waan ajaa'iba rabbiin nu garsiise nuti amma afaan dubbatuu hin dandeenyu obboleeyyan imaanaa. Namni yoo bade, yoo qalbiin hammaatee wasakaaye, waan inni dalagu si ajaa'ibsiisa. Afaan hin dubbatuu dhiisii jaallaluu qaanfatta waan namni dalagu. Argaa jirtan isin warri gartee lafa akkanaa kana jirtan, ummatuma kuffaaraa kanarraa waan isaan dalaguu jiran argaa jirtan. Tanaa tana jennee dubbatuu hin dandeenyu. Qalbittii tana gartanii rabbi sodaadhaa eegaa. Jaalala rabbiitiif toohida malee, wal jaalalaaf khayrii walii yaaduu malee akka wanni biraa isin seenne eegaa. Kanaafuu obboleeyyan imaanaa, ummata gartanii yeroo rakkinaa gartee rabbitti galee yeroo bal'inaa rabbii irraanfate rabbi nun godhin. Namni yeroo bal'inaa gartanii rabbiin irraanfate yeroo rakkinaa rabbii isa irraanfata. Akka Rasuulli hadiisa Ibnu Abbaasi dubbate. Ta'arraf ila Allaahi fi rakhaa. Aboo Rabbii kan keetii waliin jiraadhu, Rabbii kan kee sodaadhu yeroo harki si jiidha, yeroo harka qabdu, yeroo qaamni si fayyaa, yeroo bal'inaa Rabbii kan kee sodaadhu jedhe. Ya'rifka fi shidda. Sihii cinqiin si qabattee wanni cufti gartanii sirkaa dhumatte, waan qabattu dhabdee gartanii namatti himattu dhabdee qullaa hafte, guyyaa san Rabbi si yaadata. Duniyaa haa ta'u, akhiraa haa ta'u. Guyyaa miizanni si haffallattu jira. Guyyaa duniyuma kanattuu gartanii kunoo وتلك الأيام نداولها بين الناس. Hogguu takka bishaantu gubbaa, hogguu tokko dhagaatu gubbaadha itti manguddoon. Amrii Rabbi akka fedhe godha. Yoo tokko waa qabdaa yookaan waan qabdu, yookaan hin kofalta yookaan hin bootta, yookaan hin argatta yookaan hin dhabda. Waan kana hunda Rabbi harkaa qaba. Yeroo akkanaa yoo ati Rabbii keetii wajji jiraatte, yeruma gammachuu qabdu hundaa'uu masaajida jiraatte, gaafa gartee cinqiin si qabatte Rabbiin kee si wajji jira. شرك المحبة, shirkii jaalalaati. Gaggabaabsee isinii kenna, waqtiin dhumate. Shirkiin jaalalaa هو أن يتخذ من دون الله, Rabbii gaditti waan tokko qabachuudha, ندا, fakkaataa yookiin shariika wayii, يحبه, ka jaallatu namni sun wanni inni qabate, كحب الله, akka jaalala Rabbiitti. Maa ilma kee illee hin taane Rabbitti hin qixxeeffatin. Hay, gaafa ilma kan kee kana Rabbi sirraa fudhate Rabbiin dhabuu feetaa? Laali, dubbii haqiiqamee gabbuyi. Horii kan keetiif akaawuntii waan sii jiru san irratti hirkattee horii tana Rabbi caalan jaallatin. Rabbii jedhi yoo baasi siin jedhan, a'aa, Rabbii jedheen baasu, maaliif horii tana irra jaalladha? Imtihaana Rabbiin sirkaa xaraga duuba. Isiillee dhabde, Rabbiillee dhabde mallee maali duuba? Kasaaraami. ذلك هو الخسران المبين. Khasaaraa agartee akkaan hamtuuti duuba, obboleeyyan kiyya. Waan agartanii Rabbi سبحانه وتعالى sii kenne, isa sii kenne jaallachuu qabdami, akkas ta'uu malee bara. Kanaafuu gartanii ilmoon akka dheengadda isinii tuqee dubbadhe, namicha gartanii ilmoo lama keessa tokko jalaa duute, ilmoo tokkittii duraa san dhabuuf agartee sabbari jennaan, deematiif Rabbiin kan kee jedhe sheekaan. Torbaan hin bullee gurbaan kan jala du'e. Ajaa'iba! Qaalichi gaafa sin callise, gaafa gurbaan jala dabre hin dubbanne jechuudha. Kabar intalli duunaan agartanii gurbaa qaba ka kanaa sichi Rabbi isaa kennu osoo sabbare, gurbaan duunaan, a'aa, lubbuma tiyyattuu as deemaa arti, lakkii jedhe, hin dubbanne. Ajaa'iba! Lianna maal jennaan, guddoon maal jette? Jabaan kabalee bu'aa dhowwaa jedha. Tokko kaballaan iyyee beektaa, ta irra caaltutti dabalaa cim jedhe. Dubbiin hamtuudhaa mire? Ta tanarraa Rabbi sitti fidin jedha. Rabbi سبحانه وتعالى waan fedhe godhaa. Siif Rabbii kan kee jidduu waa takka akkan seensifne. Rabbiin keenya duuba gartanii ummata kuffaararra dubbateet, ومن الناس, ummatarraa ni jiran je, من يتخذ من دون الله, Rabbii gaditti gartanii warra waa qabatu jira je, أندادا, agartanii kunoo maxxansaa yookiin shirkii fakkaataa gartanii warra qabatu. Niddi jechuun shariika jettullee, masiila jettullee, nadhiira jettullee, maanaan isa tokkuma. Niddi jechuun fakkeenna gartanii warra godhu, shariika warra godhu jira jedhe. يحبونهم, ka jaallatan jedhe laal, كحب الله, akka gartanii Rabbi gartanii jaallatanitti warra jaallatu jiraa jee. Waa qabatanii shariika Rabbiif godhanii, shariika ati gabbartu haa ta'u, jaalaluma callaanuu gartanii taati Rabbi irra jaallattu haa ta'u. Maal jennaan, ayatama ayyitu maal nun jee? والذين آمنوا أشد حبا لله. Aboo, yoo isin akkasitti Rabbii gaditti waan biraa qabattanii na caala jaallattanillee, والذين آمنوا, warri Rabbitti amane ammoo, أشد حبا لله. Bakki tun qulfiteeti duuba. Ani sila Rabbii kiyya waa mararra caalchisee jaalataa jira moo akkamii? Maa jennaan, Rabbii والذين آمنوا, warri dhugaan natti amane, sifa isaanii maal ta'e? أشد حبا لله من الأولاد ومن المال ومن كل شيء. Waa hunda irra gartanii warri Rabbi jaallatu, waa hunda dura dabarsee, warra Rabbitti dhugaan amanee je. Yoo ati ufiif Rabbi jidduu maallaqa kaatte, yoo ati ufiif Rabbi jidduu gosa kaayatte, yoo ati ufiif Rabbi jidduu hawaa nafsee teetiitii fi fedhinnaa tanteetii fi faashina kaayatte, kasaaraan guddaan si mudate beekan. Rabbiin harkaan qabdu jechuudha. Gara isinii haa dabru. Sadaffaan shirkii gurguddaa irraa شرك الطاعة, shirkii hayyee jechaati. Xaa'aa gartanii ulamaa, xaa'aa gartanii amiirota في معصية الله yoo taate of eeggadhu. Nama sheekaallee, nama gartanii amiiraallee, akkasuma gartanii nama sirratti aangoo qabu jechu, waan Rabbi jaallatu yoo hin ta'in wanni isaan itti si ajajan, abadan laa. Hatta maa abbaa keetiif haadha kan kee kaaqni isaanii guddoo sammaan ta'an, yoo isaan waan Rabbiin jaallannetti si ajajan hin qeebalin. Gaafiin amma gartanii gizee iddoo Afrikaa irraa nutti dhiyaatu, yeroo darsii Paltalkii kanarra jiru, Rabbi isinuma kanaa'u guyyaa tokko Paltalkitti waliin naa qabuu jiraatu. Akkasuma akkasii miti way? Rabbitti guddoo cinaan gara mirgaa kunumaan dubbanne maali? Paltalk jechuun darsii gartanii ilmiidhaa irraa kennamu. Ka gartanii ganamaa galgala kennamu jira darsii Paltalk. Ka dur nuti gartee warri Ameerikaa deeme nurraa dabre ma'a salaamaa inni osuma isaan jiran Faatihaatti qaraane kaan. Rabbiin lakkii jee ni jiranii gana dhaquu jiraatta. Atummaan Ameerikaan dhaqinaa jettu kunuu ganaa dhaqxee isaan keessa taa'uu jiraattaa jedha. Rabbi ajaa'iba harkaa qaba. Ajaa'iba. Eegasii Rabbiin agartee hiree Paltalk jedhan kana nuu baneeti akkasitti uummanni keenya hedduu qooda irraa fudhataa jiran. Rabbiin agartanii isaanii wajji haa jiraatu. Kanaafuu gartanii abbaan kiyyaa fi haati kiyyaa agartee Ameerikaa deemtu malee naan jedhanii, isin immoo kunoo deemuun hin ta'u karaa kanaan naan jettanii, akkamii jedhe. Mee silaa maal jettan osoo gaafiin kun isin dhiyaate? Hin beektanii miree isinu? Akkasumatti beenee haa dhiifnu. Yoo isin gaafadhe itti wal dinnaa sodaadhe, achumatti niyyaa gaariidhaan walirraa. طيب, rasuula kenna jawaaba deebise duuba. لا طاعة لمخلوق في معصية خالق. Makhluuqa takkaafillee hayyamni hin jiru, hayya jettee amri isaa fudhatuun hin jiru waan Rabbiin agartanii jibbuu keessatti. Kanaafuu wasana Rabbiitti jabeessiif irraa eeggadhu jecha. Leanna abbootiin keenya afaati keenna waan garii gartanii karaa taanetti nu ajajuun ni mala. Yeroo isaan nu ajajan dafnee miizana Rabbiitti ce'uu qabna. Waa maraahu miizana shari'aa sanarra yoo kennee ilaallu, eega siin fudhattee fudhanna, yoo shari'aan didde ni dinna jechuudha. Shirku xaa'aa ka jedhan kana, obboleeyyan kiyya, shirkii gartanii nama jalaa hayyee jechuudha. Ka ulamaa ammoo akkamime? Ka ulamaa jalaa waa diddaa kuni, warra Rabbii jalaa waa diddaa kuni, itti deebinee haa addeessinu. بتحليل ما حرم الله وتحريم ما أحل الله. Yoo sheekoleen gariin, sheeka garii jira ka Rabbi isaa imtihaan ka rasuulli keenya gartanii misaala isaanii warra Banii Israa'el irraa nuu himan, اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا. Sababaan Rabbii ummata Banii Israa'el qalbii isaanii waliin dha'ee وألقى عليهم البغضاء إلى يوم القيامة, ilaa guyyaa qiyaamaatti Rabbiin dallansuu isaanitti dabarsee, isinuu guyyatti yeroo 17 غير المغضوب عليهم, warra Rabbiin itti dallanee dallansuudhaan darbate san malee ka jedhaa ooltan sun Yahudaa. Isaanii san sababaan Rabbiin agartee itti qalbii isaanii waliin dhahe jedha Rasuul salaam. Namicha agartanii maslahaa duniyaatiif jecha, duniyaan tun baddu bar nama balleessiti, isii gartanii argatuuf jecha nama gartanii kunoo isa waa gaafate irraa dhowu. Abboo sheeka, wanni kun akkam gartarree? Isiin tun amma kunoo hireedha, jiruun tun kunoo amma akkana, asitti akkana. Abboo jaa, sheekicha amma qabame moo kam maslahaa waliin qabame? Yookaan namichi gaafatu kunuu isatu damooza kaffalaa jira, yookaan isatu kiraa irraa baasuu jira, yookaan isatu waa itti sadaqataa jira. Sheekicha Arabni waan jette, إذا أكلت البطون استحيت العيون. Yoo garaatti waa gasi dabarsanii waa liqimsite, ijji kan kee gartanii ni qaanfattete nama sana abadan dura dhaabbatuu hin dandeettu. Garaatu waa liqimse, ijji waan gartanii ni qaanfata jechuudha. Sababaa saniif jecha jee Rasuul alayhi salaam, abboo kun homaa miti, abshir, Rabbiin غفور رحيم jedhanii bira dabranii. Sababaa luqmaa isaatiif jecha, sababaa gartanii waa nyaatuuf jecha, argitanii ayata Rabbii qiimaa gartee luqmaa xiqqoo tokko gurguratanii, kanaaf Rabbi isaan halaakee. Idan namni sheekaa waa takka halaala sii godhuu hin danda'u. Ammuma gartanii yoo darsii ol seenuu deemu nam tokko gaafii na gaafate. Garuu nama keenyaa miti, nama agartanii ollaa keenyaati. Gaafii na gaafatteeti, jaarsi kiyya Afrikaa jira amata 11. Ani akka ibraasinii ta'uuf isin hime. Argitanii Afrikaa jira, ammoo agartanii isa baasuu dadhabe. Akka mara godhe, yeroo lama sadii illee dhaqee ilmaan walirraa illee arkanne. Ammoo gartanii sheekolee garii gaafadhee nan nan gammachiinne jechi isaanii. Ana ammoo asii achi deebi'uun fedhu, ammoo gartee jiruu tiyyallee ka gaarii illee ooffatuu fedha. Nama kanas baasuu dadhabe, mala kenna. Haa fidanii mormatti nu rakkisan gaa. Jaarsicha firraa darbii kasii mijaa'e fuudhii jedhaani. Sila mee maal maaltu fedhama sila? Rabbi sodaadha. Ka gartanii kun abbaa ilmoodha, ka Afrikaa taa'ee ofiifuu cinqamaa jiru, ka jaartii ofiituu dhabee cinqiin meeqa harkaa qabdu. Abboo kana ofirraa mulqadhu, ka biraatti gartee ofii jiruu ta'e hin gubini. Abadallaa arraba kiyya irraa bahuu hin dandeessu osoo an aqlii qabu. Ulamaan gariin maal jedhan yoo an duubaan gaafadhu? Situu duraanuu isa dhiisee deeme. Jaartiin jaarsa dhiiftee deemuu waan jiraa miti, itti deebii jedhanii. Liqiinfamuu didde. Duuba kun haqqiin gariin ni hadhooyti moo kam ni jabaatte dubbiin jechuudha. Fitnaa akkanaa kana keessatti yoo sheekni tokko gartee maslahaa wayiitiif takkii ollaa kiyyaa takkii tikeetan irraa kafalte, takkii gaafa kan akkas naa goote jechaadha. Anumaa rakki daruuraadhaati yoo gartee itti yaaltee dadhabdee kunoo maal gootaa miti, Rabbiin غفور رحيم akkuma sii mul'ate godhe. Halaakamtee jirta sheekicha ammaati. Namallee halaaktee jirta. Waan Rabbiin haraama godhe halaala godhuu dandeettu ati. Kanaafuu uummanni gartanii Rabbi diinii barsiise Rabbi haa sodaatan. Abbaan fedhe haa dallanu, abbaan fedhe haa gammadu, Rabbiin kee callaa yoo gammadee jiraate. من طلب رضا الله, namni jaalala Rabbii barbaade, Rasuul salaam, بسخط الناس, namni fedhu irraa haa jibbuuti. رضي الله عنه وأرضى عليه الناس. Rabbiin isa irraa jaallateet ummatumanni har'a wal dhabeen kanallee qalbii isaanii gartee itti garagalchiisa jaallachiisaa jira. Ammaa namni dallansuu Rabbii barbaade jedhe nama gammachiisuuf hukmii Rabbiin jaallanne karaa malee jallisee namaaf jecha gartee godhe, nama inni isa jaallachiisuuf yaale sanillee irra garagaleeti سخط الله عليه وأسخط عليه الناس, lachuu keessaa qullaa ka'a jechuudha, والعياذ بالله. إذا shari'aan Rabbii shari'aa Rabbiiti. Obboleessi kiyyaa fi jaalalleen kiyya bakka isaati. Obboleessa keenya ni jaallanna, laakiin haqa irra jaallanna, والله. Kanaafuu obboleeyyan keenya, waan Rabbiin jaallanne irratti gartanii nam tokkollee halaala walii godhuu fi haraama walii godhuu hin danda'u. Akkuma Rabbiin aayata Suuratu Tawbaa keessatti اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله, warra gartanii sheekoleetii fi warra gartanii kunoo amiiroowwan isaaniiti Rabbii gaditti Rabbiitti godhanii qabatanii jira. Rabbiin laala akka Rabbi dubbatu اتخذوا culamaa isaanii jedhu, ummanni Yahudaa argitaniitii fi aabidee isaaniiti أربابا godhanii qabatan jee, من دون الله, Rabbii gaditti. والمسيح ابن مريم allee Rabbii godhanii qabatan jee. وما أمروا, in ajajamne, daliila takka illee qaban jedhe akkas dalaguuf, إلا ليعبدوا إلها واحدا, ilaahii gartee tokkicha dhugaan gabbaramaa san akka qabatan malee ka biraatiin ajajamne. لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. Ilaahiin dhugaan gabbaran isa malee hin jiru jee. Qulqullaa'e ammoo waan isaan natti maxxansaa jiran irraa ani qulqulluudha jaa Rabbi سبحانه وتعالى. Ta'a afuraffaadha, Rabbii gaditti nama biraatii qalu shirkiidha. Kunis shirkii gurguddaa irraa. Rabbii gaditti yoo nama biraatii qalte, قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له. Daqiiqaa 5 tafee guddaadha. Agartanii nam tokko yoo agartanii Rabbi سبحانه وتعالى dhaa gaditti qalte, ati gartanii shirkii seentee jirta. قل jedhi yaa Nabi Muhammadoo, إن صلاتي salaani kiyyaa fi ونسكي qalmi kiyyaa fi وممات ومحياي, riwaayaan agartee tafsiirri gariin agartee وعبادتي jechu, lachuttuu ni ta'a, ومحياي jiruun tiyyaa fi ومماتي duuti tiyyalleen لله رب العالمين. Akkas ta'uu qabdi yoo nama mu'minaa taate. Idan namaa qaluun hin jirtu, awliyaa qaluun hin jirtu, qabriidhaa qaluun hin jirtu. Kanaaf Rasuulli عليه الصلاة والسلام من ذبح لغير الله فقد استحق لعنة الله, أو كما قال صلى الله عليه وسلم لعن الله من ذبح لغير الله. Rabbi abaaree rahmata isaarraa ari'ee jira je nama Rabbii gaditti waa biraatiif qala. Finfinnee teenya tana yeroo gartee dhihoo gabaabduu tana keessatti ummata keenya, ummata gartanii kunoo guyyaa Jummaa firaasha bitanii, hoolaa harkisanii, qabrii gartanii kunoo Rufaayel jiru, qabrii tokko achitti dhaqanii isaanii gabbaruu, Rabbiin nu gargaaree dhaynee mana sana irraa jissinee, ummata sana achi ariinee, as kara gartanii mootummaa irraa fudhannee, Rabbiin bakka san gartanii namatti deebise. Ummata gartanii kunoo biyyee gartee qabrii ishee habaluu jedhanii irraa fudhatanii, jawhaara jedhanii ijoollee galchanii nyaatan Rabbi nu garsiise. Fagootti hin lakkaa'in, asin asuma jirti dubbiin. Yoo nuti Rabbi amma keessaa nu baase, gandatu keessa jira yookaan obboleessa keenya keessa jira. Biyyatti gartee waan uummanni keenya keessa jiran kalee keessaa dhufneen irraanfatina. Obboleeyyan imaanaa, dabarsaa ofirraa amaanaa kan dhaqqabsiisa. Akkasuma gartanii ta shanaffaadha, Rabbi malee ka biraatiif qodhaa godhuu argitanii ibaadaadha. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا sila jenne sani argitanii wanni biraa takkallee Rabbiif malee wanni qodhaa godhamtu hin jirtu. Qodhaan Rabbiif godhan immoo silanni Rabbiif godhan, nazriin Rabbiif godhan ka dura buusan sanaa isiniin jenne. Dura buusii salaatii, Rabbii kan keetirraa waan kajeelte. Dura buusii soomanii, dura buusii sadaqadhu, Rabbi irraa waa kajeelte. Ta jahaffaadha, obboleeyyan kennaa, طلب الحوائج من الموتى والاستغاثة بهم والتوجه إليهم. Nama du'e irraa yoo ati waan tokko barbaade je, takkii gartee qalbiin isaanii gara galtee na fayyadaniif na miidhaniin qalbii kee keessa jiraate je, Rabbi irraa dabartee jirtaa, quba qabaadhu jeen. أمن يجيب المضطر إذا دعاه. Sila ni jira agartanii ka cinqamaadhaaf agartee dirmatu yeroo inni yaammate? Rabbi male hin jiru jechuu. سبحان الله. ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله. Rabbii wajjin gartanii ka biraa gartanii gabbaruu jirtani je Rabbi سبحانه وتعالى. قليلا ما تذكرون. Wanni isin gartanii ittiin yaadattanii haqa Rabbii keessanii guuttan waa xiqqaati. Ta torbaffaadhaa, obboleeyyan kennaa, الاستعاذة بغير الله. Rabbi سبحانه وتعالى dhaa gaditti waa biraatti maganfatu. Yoo ati gartee gufattee nama biraa yaamte, ma'anaa qabdi. Yoo ati kuftee nama biraa yaamte, ma'anaa qabdi. بسم الله الله أكبر kana dhiifte yoo ati gartee nama biraa yaamte, yeroo cinqiidhaa nama yaammattuu qabdaa jechuu garsiisa. Leanna namni yoo gufate wama namatti aanuu qabataa miti. Argite, hedduu gartee namni gartee yoo gufate waan biraa yaamaa jiru hedduun nu keessa jira. Haa yaadan, obboleeyyan imaanaa. Kanaafuu إن شاء الله تعالى haqiiqaan agartanii shirkii gurguddoodha argitanii, obboleeyyan keenna, jajjabduudha. Shirkiin xixiqqoon akkuma dubbannee dabarsinee, Ibnu Hajar رحمه الله maal jedha? Haqiiqaan gartanii shirkii xixiqqoodha argitanii haana arganiif waa dalagu, akkasuma waan dalagan nama gartee agarsiifachuu. Yoo qaraate, yoo agartee akkasuma sadaqatte, waan dabarfattu, waan kennattu Rabbiif jecha kennadhu. Haa namni na arguudhaaf yoo kennatte, isuma haana arganiidhaaf kennatte san biraa barbaaddadhu isin Rabbiin guyyaa Qiyaamaa. Man ra'aa, namni haa na arkuu barbaade, ra'aahu Allah, namuma agarsiisaafi jedhe. Waman tasamma'a, namni gartanii haa namni na dhaga'uudhaaf yoo Qur'aana qara'u sawtiin ni tola, yoo darsii kennu namni akka isaa hin jiru itti dhaga'ame xiqqoo argitee, haa jama'aan kun na kabajanii, maasha Allah, akka isaan jiruutti itti dhaga'ame, haa naaf jecha dalagde se'e, warra agarsiifachuu barbaade sun si arganii jiranii, ma'a salaamaa sin jaa guyyaa qiyaamaa. Qulla haa na arganiif sadaqattee miti, hogguu san gartanii qiyaamaa si buuti. Laakiin bakka sadaqaatti gartanii wain tubduu, yoo mul'iftanii kennitanillee homaan qabdu aayata jedhu san maal jedhan ulamaan? Haa namni akka kiyyaa kana gartee natti hidhatee haa kennu, dorgommii gartee an kenne kanaaf namni narra musaabaqaa godhee abaluu hagana kenne, hay ani isaa ol ta'uu qaba jedhee haa kennu jechaa yoo yaade homaan qabuu jedha. Laakiin haa na arkuun fuula namaa barbaadaa fuula Rabbii dhiisanii jedhanii. Obboleeyyan imaanaa, daqiiqaan kiyya dhumattee jirti. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa baabni toohidaa waa gana callaa miti. Akkuma sila sheeyni isinii hime san, yoo Rabbi jee argitanii darsiitti jalqabuuf deemna. Tawhiidni gartee baabni isaa hedduudha. Nuyi Afrikaa kanaaf afaan kanaa'uu gartee barannootaan itti dhufne dhiisi, Rasuula Rabbiitiif sahaabaa jajjabduu hagasii amata 10 hagas irraa fudhate isiniin jedhee isinii himee jira. Kanaafuu gartee kitaabni tawhiidaa waa hedduudha. Yeroo gabaabduu kana keessatti qulfii xiqqoo isinii kennuu feene, akka qalbiin nama maraatuu Rabbitti hidhamtee argitanii Rabbii isaatii wajjin dantaa isaatiif haajaa isaa Rabbii ifiitti qaceelfatee akka milkaa'u callaaf agartee isinii dubbanne. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa yeroo bal'oo keessatti waliin nu haa deebisu. Yeroo gartanii waliin teennee quufnu keessatti Rabbiin waliin nu haa deebisu. Isin maraahuu gartanii qabeenya isin quba hin qabne, ka isin hin yaadne takka Rabbi isinif banee haramatti isin haa dachaasu. Maal jettan isin? Mee akkam jettan? Abboo, gartee walii galanii gartee Rabbiin isinii har'a as taa'u kanaaf isinii ummata biyyaa qabdan bakka gartee salaata takkitti 100,000 salaatanitti Rabbi isin haa dachaasu. Akka har'a asitti waliin nu qabe osoo akhiraa yuun gahin Ka'abaa jalatti waliin qabamne isin ummata gaafasiitii warra jiru Rabbi nu haa godhu. Takka takkaa keessanii warra iqaamaa fidi isiniin jedhanii miti, warra taa'aa biyyaa ta'ee qabeenyaan bal'ifatee suuqii banatee haala adda addaatiin gartanii qubate Rabbi isin haa godhu. Rasuula Rabbii jedhe, aakhiru zamaan dubbiin jajjabdu dajjaala gartee alaamaan isaa ka akkanaa ka akkanaati jedhee hadiisa dheeraa nu dubbateeti, man araada an yamuuta bilmadiinati falyaf'al fa innii akuunu lahu yawma alqiyaamati shafii'a. Madiinaa kiyyatti namni du'uu dandeettan, namni madiinaa kiyya jiraatuu dandeettan, sabbartanii alaa la'waa'ihaa, wabaa isiin qabduuf rakkina isiin qabdu irras sabbartanii madiinaa naa jiraattan, an guyyaa qiyaamaa shafaa harkaa isinii qabaa isiniin jedha Rasuul Rabbi alayhi salaam. Madiinaa fi Makkaan agartanii sayfii Rabbiin malaayikaatti qoodee dajjaaliin irraa ariitii jedhe, dajjaaliin seenu sharrii dajjaal irraa achi baqadhaa jedha Rasuul Rabbi alayhi salaam. Aakhiru zamaan osoo madiinaan kiyya khayrii isaaniif taatee jirtuu madiinaa dhiisanii biyya biraa godaananii. Wal madiinatu khayrun lahum law kaanuu ya'lamuun jedha Rasuul Rabbi. Rabbiin nu garsiise, obboleeyyan keenya. Nama iqaamaa qabu, wallaahi hojii gaariidhaaf iqaamaa gaarii qaba, laakiin garuu Ameerikaa deemuuf hin dhufe nama naan jedhee jira Naayiroobiitti. Osoo inni Ameerikatti illee hin dhufin Rabbiin agartee waan mara balleesse, kuunoo biyya dabre. Isallee Rabbiin haramatti haa deebisu. Isinillee Rabbi haramatti haa deebisu. Rabbiin harama sanitti nu haa deebisu. Rizqii bal'oon Rabbi isin haa deebisu. Du'aa'ii kee boodatti deebitaa, ma'a salaamaa jedhan sheekni. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.